Rabbiin akkiin hin jiru Quraana keessatti. Walaa tahzanu. Aboo hoggaa waa hojjettan akka dhiiraatti hojjedha. Walaa tahinu jechuun kara dalagaan jirtuun hundatti dhiibadhu barbaadi. Qaama rakkisi. Garuu sammuun rakkisin. Walaa tahzanu jechuun sammuun rakkisin. Qaama rakkisi. Dhagaa cabsi. Kara feete deem. Wahuma dalagaa jiran hundatti dhiibadhu. Rakkisi qaama. Ganama lafaa ol ka'e ispoortii dalagi. Teessee akkamiin dalaga akkamitti mara yaadaan oolin. Proogiraama godhadhu. Proogiraama keetiin sossoo'i. Sochii qaamaa irratti jabaadhu. Waan dalagan irratti kara fiigan fiigi. Garuu sammuun rakkisin. Walaa tahzanu jechuun sammuun rakkisinaa. Namticha sagalee waraabu tokko biraan dhaqe gaaf tokko. Mee waan biraa irra gaxaanaa wayitiin isin hima. Namticha nashiidaa waraabaa mee namticha sagalee waraabu tokko bira dhaqeetiin istuudiyoo takka dhaqee namtichi musliimallee miti. Sagalee kiyya kan akkanaa bareedduuf maaliin godhuu qabaa jeetiin gaafadhe. Jennaaniin akkinaan jee wanni guddoon akkaan godhuu qabdu sagaleen kee akkasii bareeduuf naan jee sammuu matee qofa eegi naan jee hin iraarin. Maal jechuudha? Maaltu sagalee fi hiraaruu maaltu waliif fide sagalee namni sammuun hiraaraa sagalee akkinaan jee qaama namaa kana uuma feete araniin deema yottees hojittiin bobbaattee hojii takka bobbaatus bakka takka gatteessee wayiin dalaga jettus yookaan ispoortiin dalaga jettus waa hunda ajajuunsi sammuudhaan naan jee yoo sammuun sun achii hiraarte sagaleen tun asii badde jee. Akkana jechuun yoo sammuun asii hiraarte coggaarraan achii badde jechuudha. Yoo sammuun asii hiraarte kaleen achii badde jechuudha. Yoo sammuun asii hiraarte qaamni keenya hundi bade jechuudha. Ifuma kanaafuu bannee jirra jechuudha. Seetaa jiru jechuun namni sammuu isaa tana eeguudha jechuudha inni guddaan. Bareedinni sagalee kee kaas keessaa kan murteessuu danda'u akka namni deema nyaadhu maarree nyaadhu maarree nyaadhu siin yoo sitti hin fakkaatin naan jedhe. Sammuu ta'e qofa hiraar irraa eegi. Waan sammuu si hiraarsu irraa eegi naan jedhe. Gaafa waa waraabuu kaate naan jedhe namtichi sana. Wayita sammuun ta'e firii taate sii eda cinqachaa bule wayin akkamittiin akkas godhaa dhiiroo maaliif akkas abaluu naan jedha yookaan waan takkaan qabamtee si jiru istuudiyoo dheexee waa waraabin naan jedhe. Guyyaa firii taate guyyaa sammuun ta'e nagaa si qabdu atillee qalbii keetirraa mirqaana qabdu jechuun sammuun ta'e cinqachuutti hin jirre guyyaa sana istuudiyoo koo waa waraabii naan jedhe. Halkan jaartii hojii wal loltee dhuftee istuudiyoon seeneen. Halkan karaa irratti namaa hojii wal loltee dhuftee istuudiyoon seeneen. Akkana jechuun maal jechuudha? Wooma hunda waan ni hojjanna jettee ati yaaddu yoo mana ijaaru pilaana manaa tokkoon kaadda jettees manni ati hiraaraa gootu mana pilaana bareedaan ta'u sammuun san sammuu firii taatee miti jechuudha. Yoo dalagaa takkaan uummadha dukkaana tokkoon banattee dukkaana keessa taa'u jiraatte. Aboo dukkaanni kun jettee hiraaruu yoo jiraatte dukkaanni kun sumarra gad deemaa deema abadan ol hin deemu. Sammuu tanaatutu dalaguu hin dandeessu. Dhiphina kana keessaa yoo baate malee waa dalaguu hin dandeessu. Kanaaf osoo beekee aduwwiin kee guddaan ati hiraaruudha jechuudha. Waanuma dalagdu hundarratti. Wanni ati sinni taateette balaa takkaan natti as deemu deema gaara tokkoon natti as dhiibachuu deema hulaa miskiinummaa adda jidduu sii kaayanii hin hiraarin kanaan. Wanni Rabbi godhe ni taate. Adlun fiyya qadaa'uk. Yoo asii ajjeesan ijanii murtii si godhanis. Yoo warra maarree tokko si barbaada siin jaanis waan Rabbiin ji'etta jechuudha. أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب أن تجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري. يا ربي قرآن غير قلبي تيتنا إيبو باسنا أقول قومتي يتنا خنا قوت خنا إفسو إفانا أقول وجلاء حزني خيادون دنا الرا ديمسسو نما ربي تأمنها قرآن تأمن سنة قولي نما قرآن يا در ديمسسو نقولي وذهاب همي وغمي يا دغي يتتكا في قداس خنا الرا قلت قرآن خنا يا ربي نقولي جان يودو أيتنا يتي إلا أذهب الله همه وحزنه وأبدله مكانه فرحة. ربي gammachuu jijjiiraaf waan inni sodaate hundaa'u jira. Ammaas Nabiin salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi hedduu du'aa godhatan. Yaadni kun hangam takka miidhaa qabaa waan beekaniif waa yaaduun dhiphachuun hangam takka rakkoo qabaa waan beekaniif waan silaatichi arguu dandeessu ija nama gabaabsaa waan beekaniif maal jedhanii du'aa godhan. Inni أعوذ بك من الهم والحزن. Laal irraa maganfatan. Yaa Rabbi yaadatti xiqqaa irraa sittiin maganfadha. Yaaduma gurguddaa irraa isittiin maganfadha yaa Rabbi. Wa'uudhu bika min al-ajzi wal kasal. Laal, yaadarra sammuu dhiphisuu irraa sittiin maganfadha. Ajzi wal kasal irraa ammoo sittiin maganfadha. Ajzi wal kasal jechuun namni tokko dalagaa dhiiseetuma akkanumatti taa'ee hifataa ta'uu. Dhiphina sammuu irraa ibarsuunis taa'eetuma hifataa ta'uu, ka qaamaan waan hojjenne ta'uu, ka ka'een tattaafanne ta'uu, ka ganamuu ka'een fiine ta'uu. Nabiyyiin salawaatu rabbii wasalaamu alayhi, "Allahumma baarik lii fi bukuuri ummatii," yaa Rabbi, ganama ummata kiyyaa keessa barakaa naa kaa'i jedha. Barii isaanii, ganama isaanii keessa barakaa naa kaa'i jedha. Namni ganama lafaa ol ka'ee fiigu, namni ganama lafaa ol ka'ee karaa hojii ce'u, namni ganama lafaa ol ka'ee tattaafatu, abadan Rabbii wayi baasa. Nabiyyiin du'aayii godhaniif ummata isaarraa nabiyyiin hin beeku. Nama useetuma kan ofirraa tattaa'u, awwan duraanii isaa karayyuu nu cufanii, awwa akkas godhanii akkas godhan jaanii, nama waree kanaaf hin fedhu. Lafaa ol ka'ee tattaafatu maal cinqu jechuudha? Maal rakkisuu qaba? Qaama rakkisuu qaba. Maal jette Oromoon? Aboo, sammuu dararuurra miila dararuu wayyaa jaan. Deemtee bakka san dhaqu jechuudha. Aboo, waan dhufne teessee eeguu dhayitee isuma sanuu yaamuu miila dararuu jaa. Kanaaf ummata keenya, nabiyyiin salawaatu rabbii wasalaamu alayhi, hifataa ta'uu irraa isin maganfadha. Nama taa'ee kanuma hifataa ta'uu irraa sittiin maganfadha. Wa'uuzu bika min aljubn, ammas luyna ta'uu irraa sittiin maganfadha. Tunis waan qaamaan dalagan, luyna ta'uu dhabuunis. Waghalabati deyni wa qahri rijaal, osumaan taa'uu deyniin kanarraas liqii fuudhee, kanarraas liqii fuudhee, kanarraas liqii fuudhee, kanarraas aboo kana on kafalamoo dhiiruu deynii narra guuttee na cunqurraa si Rabbi sittiin maganfadha. Magan jaan nabiyyi salawaatu rabbii wasalaamu alayhi fadhu jaan. Kanaaf wa qahri rijaal, dhiirtummaan akka xiyyaa narra jabaattee nama hurraa illee yaa Rabbi sittiin maganfadha jaan. Jabaa na godhi yaa Rabbi jaan. Akkan akka nabiyyiin keenyatti nu barsiisan, karri nuti deemuu qabnu kana biyyi lafa nuu kaayan kaate agartu kanatu. Nabiyyi karaa Rabbiin nu uume, maanuwaala gara isaatiin nu erge, akkatti jechoota babbareedaa kanaan lafa nuu kaa'uu qabnatu. Nabiyyiin salawaatu rabbii wasalaamu alayhi guyyaa tokko masgiida seenanii mucaa tokko harkaan kan masgiida keessa taa'u Abaa Umaamaa jaaniin. Saya Abaa Umaamaa, maali ka masgiida keessa teessuu fi jaanii gaafatan. Nabiyyi Rabbiiti salawaatu rabbii wasalaamu alayhi, maali maal goota masgiida keessa? Maal taate? Maali hoo? Hay, guyyaa kanaan sa'a namni waa dalagatu, maal namni masgiida keessa teessu ijaani? Maal masgiida keessaa goota mucaa jennaan, "Humuumun lazamatnii wa duyuunun yaa Rasuulallah," yaadaan na jira yaa ergamaa Rabbi, deyniin namaatis narra jirti, namattuu gabboo'uu sodaadheetiin yaadaan na jira yaa ergamaa Rabbii jedhan. Mee jecha si barsiisu, kai hin taa'ine jaaniin. Rabbiin nabiyyiin salaatu, kai maa teessa? Mee si barsiisuu waa jaaniin. Mee waa si barsiisuu, mee jechootaan si barsiisaa, kai jaaniin. Yoo jecha san jette yaada kanaas Rabbi sirraa oofu, deynii teessanis sirraa kafalu. Kai, hamilee dhabee dhiirtiin teessu, kai jaaniin nabiyyiin salaatu. Rabbi hamileen dhabdu, Rabbi qabda boo, Rabbitti iyyatta, Rabbi kadhatta. Maali hamilee buus taanii usanii taa'uun? Maali maa feesisa? قال النبي صلى الله عليه وسلم، نبي صلوات ربي وسلامه عليه في ثانيتي في دعاء قرأت: "اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن سهلا إذا شئت." نبي ربي صلوات ربي وسلامه عليه، يا ربي، yoo yaada nu dhufellee, yaada nu dhufellee, hatta hiraaru yoo nu qabattellee, laga hiraar keessaa nu baasi jedhanii nabiyyiin du'aa godhatan. Yaa Rabbi, wanni hundinuu wanni ati laaftuu goote laaftuudha. Wanni ati laaftuun godhin ta laaftuun jirtu. Ati yoo feete waan nu yaachisu tanallee laaftuu gootee fixxa. Waan nu yaachisullee yaa Rabbi laaftuu nu godhi jedhanii du'aa godhatan nabiyyiin salawaatu rabbi wasalaamu alayhi. Akki jaan: "Man qaala laa ilaaha illa Allah qabla kulli shay," namni jecha kana jee, "ولا إله إلا الله يبقى ربنا ويفنى كل شيء عوفي من الهم والحزن." Du'aa'ii nabiyyiin godhatan sheekotii biratti asii amee gizee yaadaa du'aa'ii akkam godhan? Hoggaa yaadni nu qabe ja'a gaafadha. Akkana jaan nabiyyiin: "Laa ilaaha illa Allah qabla kulli shay," Rabbi malee Rabbiin hin jiru, Rabbiin waa hunda dura jiraataadha, eega waa hundaa tiisisaatu jiraataadha. "ويفنى كل شيء، كل شيء," wanni hundi ni dhumti. Namni je isa tokkicha malee namni hundi addunyaa irraa isa dhabamuuf ta'e namtichi je maal ta'a? Rabbiin yaada irraa deemsisa jedha. Waan inni yaadu san. Yaada san irraa kaaseet gara guddina kanatti isa oofaa jedha. Kanaaf obboleeyyan kiyya hin yaadinaa, abshiru, sammuun dhiphisinaa, kaanee immoo tattaafachuun dhiisinaa, gara fuulduraatti haa deemnu. Deemsa keenya kan gara fuulduraatti deemnu haa godhan insha Allah. Nabiyyiin keenya salawaatu rabbii wa salaamuhu alayhi diin kana qaarraan tana bahaa dhiya walgahee kana kophaa isaan lafa ol kaanii diin kana lafaa kaasan. Kana irra naaf atillee teenyee walii himnu kana namni wajjin jiru kophaa isaa eegalan. Kophaa isaa eegalanii addunyaan tun guutuun namni biiliyoona 2 cinaa olii torraan tan islaminaa hordofa. Gaaf tokko nabiyyi salawaatu rabbii wasalaamu alayhi dargaggoota 50 Qureeshiin itti bittee namni Muhammad ajjeese gaala 100 qaba jechuutti murteessite. Muhammad ajjeesaa koottaa gaala 100. Akka dhiini isaan gaafatamne dargaggoota shantammanuu gosa adda addaa irraa godhanii mana inni bulutti itti ergan. Duba ganama dhufanii itti marsan, ajjeesuuf yaaliitti godhan. Nabiyyiin salawaatu rabbii wasalaamu alayhi du'aayii godhatanii gabbahanii biyyeetti faffacaasanii jarri akka waan rafuu ta'anii kaanii keessaa baanii kutan. Boodarra hoggaa ol seenan Aliyyi bin Abii Xaalib malee isa dhaban. Nabiyyiin Abaa Bakri fudhatanii akkuma gabbahaniin ganditu waan nu dhiisuu hin deemtu jaanii Abaa Bakri Siddiiq saahiba isaanii akkaan jaallatan san, yaa Abaa Bakri, kam taana adeemnu nu kaasi jaaniini saahiba isaanii fudhatanii deeman. Nama isaan ajjeese gaala 100. Addunyaa tanarra wanni akka gaalaa isaan jaalatan hin jirtu. Gaala 100 nama isaan ajjeese hoggaa jaan kaanii deeman. Deemanii ori'anii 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 gaara Sawrii jedhanii gaara tokko keessa ol bahanii goda tokko seenan. Waan akka godaa takka keessa akkan achi seenan. Dilas godallee mi'oom akka qarree takka keessa akkan ol seenanii firraa cicciisan. Abaa Bakr Siddiiq nabiyyiin salawaatu rabbii wasalaamu alayhi dadhabanii jiran. Laalime, ilmi namaa dadhabanii jiran. Qureeshiin Muhammad harkaa baafate jedhanii nama isa qabe gaala 100 godhanii namni hundi gaala 100 harkachuuf hundi gootonni warri Makkaa qabdu hundi farda kaafatanii horiisa. Kaan gaala kaafatanii horiisa. Osoo deemanii osoo deemanii osoo deemanii goda san gubbatti nabiyyi dhufan. Nabiyyiidhaa fi Abaa Bakri goda kana keessa jiran. As keessa bakki jarri jiru. Shakamiin gubbaa geesse. Akka tasaa ummata seeyfii harka guuratee deemu, gajaraa harka guuratee deemu. Akkuma goone goonee gaala 100 harkanna jedhanii fiigan. Ori'an kana dhufe. Ori'aa dhufan jarri. Goda kana keessa dhokatee jira jarri. Akkuma akkanatti ol laalatti Abaa Bakri kunoo jarri kan seefkaa harka qabatanii jiran. Kan gajaraa gurguddoo kana qabatanii jiran. Kan ija babaasan. As gubbaa dhadhaabbatan. Kana ol laalan goda. Yaa ergamaa Rabbii, akkam taana? Yaa ergamaa Rabbii, lubbuun isaa as geesse, hudhaan hudhame akka ta'u dhabe. Nabiyyiin salawaatu rabbii wasalaamu alayhi Abaa Bakri jaaniin harkarra kaayani, abshir, laa tahzan, inna Allaha ma'ana. Yaa Abaa Bakr, hin yaadin, Rabbiin nu wajji jira jedhan. Sammuu isaanii hin jeeyne Rasuulli sallallahu alayhi wasallam. Tarabbi je'eet taha beeka. Hajarri as gubbaa dhaabbatee mee isa jira jarri jaan ija babaasan akkanuma if gubbaa ilaalee usee nabiyyiin. Abaa Bakrii isaa kana qofa akka duraan cinqannee godhe ifii cinqii hin qabu. Inni raaruu ofiif. Ati hin dararamin jeen. Rabbiin nu wajji jira. Maa dhannuka bisnayn Allahu thalithuhumaa. Maal yaadda yaa Abaa Bakrii? Nama lama ka wajji jiru ka sadaffaan isaanii Rabbiitiif iraartaa yaa Abaa Bakrii. Maa dararamta yaa Abaa Bakr? Hin dararamin jaani. Allahu akbar. Nabiyyi keenya kanaatu kanatu. Rabbiin nu wajji jira maal keessatti? Jireenya keenya keessatti, adeemsa keenya keessatti. Musiibaa nu buutu keessatti waan hunda keessattuu Rabbii keenyaan wajji jira jedhamtu. Ibraahim alayhi salaam, Nabi Ibraahim ni beeytanimi bar, nuti dhaaltuu jara kanaatii bar, ilmaan jara kana, guddisa jara kanaatii bar. Nabi Ibraahim ibidda laga takka ga'u shidanitti kasamii tana keessaa allaattii buusu. Akkuma isa fuudhanii itti darban dhabanii ibidda sanitti, Nabi Ibraahim eeysaan oowwee ibidda saniitiif laga sanin namnichi dhiyaatu dhabamee, waan akka baazuqaadhaa manjaniiqa waan jedhanii gubbatti hidhanii harkisanii itti gadhiisan. Haw gisee godhu samii tana keessa kutee walakkaa buuf osoo deemu jiru Jibriil deemaa dhufee, Jibriil gaa ifiifis malaayikaadha. Isa akkasi qilleensa gubbaa deemee ibidda keessa bu'u deemu, "Maaliin si gargaara yaa Ibraahim?" jeeni jaan. Jennaan, "Hasbii Allah wa ni'mal wakiil, angayaan kiyya Rabbi, makhluuqa irraa gargaarsa takka illee hin barbaadu" jee. Irraan dararamne jechuudha. Ibiddatti keessa dhab jechuu deemu san irraan cinqan. Hattaa lahzaa sanitti irraan cinqan. Hattaa lahzaa sanitti irraan cinqan. Lahzaa qilleensa gubbaa deemu sanitti keessa gad dhaban gajoo sanitti illee irraan cinqan. Waan achi booda dhufu Rabbi beekaa. Ta Rabbiin murteessee taa, wanni sammuu xiyyaaf cinquuf hin jiru jedhu. Nabi Yusuf alayhi salaam abbaan isaa ija dhabee hedduu miidhamee yaadda'e. Isa fuudhanii eelatti darban. Yaa ijoollee teenya beelaal, dubbii teessan tanaa hojii wal fakkaatti yoo barbar. Dubbiin Nabi Yusuf tun teessan tanaa hojii wal fakkaatti yoo. Nabi Yusuf isaa ganda re'ee tiisu. Ganda baadiyyaa hamtu re'ee tiisu. Ganda kana keessatti obboleeyyan Rabbi itti kaase asuma. Akkuma isin kaase kanatti itti kaase. Harkaa isaan dandeenyu mucaa kana ajjeefnu malee jedhanii itti kaanii fuudhanii eela darban. Eela san keessaa Rabbiin hin cinqanne Nabi Yusuf. Ta Rabbii jee taa'eetu machi keessa ta'a. Eela san keessa warri bishaan waraabbachuu dhufu naggaadeen fuutee baastee eessa geessite? Biyya ganda re'ee tiisan, ganda harree asitti hidhan. Laal, mana isaanii harree asitti hidhan, re'ee asitti hidhan hidhan, jabbii hootu asitti hidhan hidhan, ganama corroqota ragataran. Ganda kanaa keessa guddate Nabi Yusuf. Ganda harree yoo asii fincaatte sirra huccuu sirra na jiftu, ganda kana keessa dhalate. Rabbiin morma qabeet, "Kottu mucaa, ganda kanaa kanatti guddachuun siin hin malle, ati bakka wayyaan si geessaa" jee morma qabeechii fuudhe Rabbiin. Nabi Yusuf. Naggaadeen tun mucaa kana maallaquma xiqqaa takkaan ijoolleen sanillee agartee irraa bittee fuutee farda gubbaa kaayanii gaangee gubbaa kaayanii deemaniin. Biyya Masrii, biyya hadaaraan isii addunyaa tanarra akka irra amma namni Ameerikaa dubbatu kanatti biyya hadaaraa addunyaa tanarra sadarkaa tokkoffaarra jirtu. Bulchiinsa addunyaa kana guutuu bulchitu yeroo sanitti. Biyya addunyaa bulchitu turte Masrii yeroo san. Biyya qaroominaan addunyaa tanarraa biyyi takka illee isiin geenye turte Masrii yeroo san. Jaarmee akka isiin qabdu namni tokko hin qabu ture. Siistama bulchiinsaa namni tokko akka Gibsiitti yeroo san qabu hin jiru ture. Biyya addunyaa tana bulchitu turte Gibsii yeroo san. Addunyuma tanarraa biyya sadii jira. Takka Itoophiyaadha, Aksum, warra Aksum jaare kana. Takka immoo warra piraamidii Gibsi ijaare san. Jara sani Gibsi. Sadaffaan warra Ruumii fi Faaris warra jennuun kana. Jara kana jarri addunyaa tana bulchaa ture. Paartii gurguddoo sadeen tanaa jira addunyaarra. San keessaa yeroo sanitti immoo Gibsi ta'u hundarra guddooti. Mucaa kana ganda re'eetii san qacorroqa keessa galan san keessaa fuudhee Rabbiin biyya Gibsii tana fidee akka gabraa gurguramsiise. Eessa gurgurame? Mana mootii gurgurame. Booyaati. Gisee garii si boochisaa si fuudhee bakka bareedduu si kaaya. Obboleessa, Rabbiin bakka bareedduu si naa kaa'u. Ijoollee hiree qabdan duba isin warra bakka Nabi Yusuf san jeetii yaada. Ciiqcii godhaa warri dakarraa isin fidan san. Ciiqcii godhaa ganda namaa keessaa guranii ganda keessa walakkatti isin galchan kun seenaan teessan seenuma Nabi Yusuf san Rabbi isiniif haa godhutu. Mucaa kana asitti akkatti namni bulchu, seefii akkatti qabatan, akkatti siistama bulchiinsaa kana barataa guddate. Hoggaa guddate ammaas asumatti jaartuma takkatti kaase hidha. Laar Nabi Yusuf hidha. Hootu mana hidhaa kana keessa akka namni itti jiraatu laalii ta'uu hin dhabdu. Miidhamtoonni akka itti jiraatan laalii ta'uu hin dhabdu dubbiin. Egaa namni mana hidhaa keessa jiru rakkoo mana mootummaa keessaas akka itti jiraatan arki, gandi re'ee tiifatu akka itti jiraatan arki, hoggaarii fi gabbuute warri mana hidhaa keessa jirus akka itti jiru arki jechuu ta'uu hin dhabdu dubbiin tun. Asirraa gizee leenjii kana fixe laal Nabi Yusuf waan Nabi Yusuf irraa isin dinqisiisu keessa wayita mana hidhaa ol seenu warra mana hidhaa kana ka yaadaan du'e, warra mana hidhaa kana ka abdii murate abdiitti godhe, ka hiraare maaliin irraa hiraaran mana hidhaa keessa jaajaan Nabi Yusuf mana hidhaa keessa duniyaan isiinuma manuma hidhaati ala boosiidhumaan jira asii fi alaanis maal garaagarummaa qabdi jeeja. Yoo ni fi corroqaasitti waan hin taane keessa galle yookaan fincaan namaa keessa galle fincaanuma kan nuti warri hojii jiru kun firaa tolchinee haa jiraannu jeetu mana san tolchee hidhamtoota achi jiru keessa tolchee haala isaanii bareechee rabbi isaaniitti hojii ol barsiisee bakkuma jiru tana dalaga seenee dalagaa isaatti fufate hin cinqan hin hiraar. Ustaaz Ahmadiin Jabal hidhaarraa guyyaa gabbahu bira dhaqeetiin akkamiin laalta hidhaa tana jennaan hidhaa jechuun bara abbaa hidhaa naan jee hidhaa mootummaan bakka san si keessa addunyaa tarra bakka hundattuu rafteetuma ciiftee kaatee wooma goota waan achi godhuu qabdu qofa mala dhawachuu malee maaltu si hiraarse naan hidhaa maal hidhaa bara ati dhaytee akkana na kaayan yaa boo gabba'uu hin danda'u jettee ati hidhaa biraa if naqu wanni isaan sirraa fedhan isanii jee ati waan isaan fedhan san maal raawwata jee egaa hiraaruu san wanni isaan fedhanii ichi si kaayaniif maali? Mana kiyya dhaquu hin danda'u, ijoollee xiyya arguu hin danda'u, asii guulaa tana gadi hin baatu naan jedhanii unoo je'ee haa hiraaruufi. Anas fidan useetuma ofirraa jiraachuudha jedhe. Maaliin godhuu danda'a qofa barbaaddadhee godhuudha jedhe. As keessa eegol seenne quraana nama meeqa haffase sammuun hiraaruun hin jiru jennu tun bira. Maarraa cinqaan na jedha. An amma gabbee fi achi keessa jiraadheenis na biratti akkuma warri addunyaan galteef Nabi Yusuf alayhi salaam achirraa gabbaasee leenjii tana yeroo fixate achirratti ol baase Rabbi. Biyyuma san akka bulchu godhe. Abbaa isaatii fi ijoollee san fuudhee harka isaa deebise. Rabbiin ibidda si shiduun warqii si godhuufi. Warqiin gizee duraa dhagaa bara. Warqiin jedhanii mana namni hundee mormarratti hidhatee yaa'u tun dhagaa turtee bar dhagaa keessaa guuranii. Dhagaa keessaa guuranii ibiddatti shidanii warqiin qulqulluun san irraa baatee achi boodaan ta mormarratti hidhatan taatee morma nama qaqqaalii gubbaa teessee deemti boleessu. Ibiddatti shidaniiti kanumatti miti. Ibidda si shiduun warqii si godhuuf. Abshiru uummata keenya. Ibidda si shiduun warqii si godhuuf hin yaadda'in. Yoggaa jiruun sitti rakkatte. Jiruun tun akka malee sitti taate hin rakkatin.